Ashamaa harka fuune, miila fuune, mataa fuune, jira jirtu ilmaan Oromoo kan addunyaa kana irratti argamtanii fi kan sagalee doktoraa dhageettan hundi keessanuu, yuutuubii haarawa qanqee kana bareedaa kan argitanii, kan isin barsiisu, isin taphachiisu, isin bohaarsu, waan garaagaraa irraa barattan, YouTube channel Amex Tube subscribe gochuu, laaluu, walii erguu, like, comment gochuu hin dagatinaa. YouTube channel kun duraan YouTube guddaa ture, akka carraa ta'ee jalaa oggoramee. Beektanii, namni kenna wal cabsuu malee wal guddisuu hin beeknu. Amex Orootu maqaa biraatiin chaanaala baay'ee guddaa ture, namoota baay'ee hordoftoota nama 100,000 ol qabu ture. Akka carraa ta'ee jalaa cufame waan ta'eef, amma bifa haarayaan Amex keessan YouTube haaraya kun guyyaa har'aa create godhatee dhufee jira. Like, subscribe, share gochuudhaan jajjabeessaa isiniin jenna. Isinillee warri Feesbuuka gubbaa iyyitan gara yuutuubii koottan. Dhaamsa doktoraati. Galatoomaa, baay'ee isin jaalatan doktorri. Ciao.